Ashamaa hordoftootaaf kabajamtoota maatii warqee akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Sanagaa koof nagaa keessan irraa afaa taasisee kallattii hundumatti nu gargaaree guyyaa kana yeroo kana nuuf laatee waaqayyoodhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isinis baga eegamtan baga tiksamtanii sa'aatii kana yeroo kana geessan isiniin jechuu jaalladha. Gooftaan nu gargaarra waan hundumaa keessa dabarree guyyaa kana yeroo kana arganne akkasitti nu gargaaree waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Waaqayyo jennaan waaqayyo nu gargaarani malee dandeettii keenya miti qabeenya keenya miti lafa kana kan nu fide waaqayyotu nu gargaaree baga gargaaramtan isiniin jechuun jaalladha. Gooftaan inni nu gargaaree galata ulfina guddaa haa fudhatu. Egaa wantoota tokko yeroo ilaallu jechuudha shamarran keenya biyyaa gaafa baanu hojjannee ofii keenya maatii keenya geeddarra jennee baane miti. Garuu miidiyaan kun immoo dhaqee ijoollee baay'ee balleessaa jira. Ijoollee baay'ee akka malee ta'aa jiru jechuudha. Kuni beekumsa otoo hin taane wallaalummaadha jechuudha. Beekumsa otoo hin taane wallaalummaadha jechuudha. Maaliif hoo jettanii gaafa maatii gadhiisanii dhufanii hojjannee ofii keenyas maatii keenyas jijjiirra jenneeti. Garuu amma as geenyee waayifaan nutti tolee waan barbaanne hojjechuun nurra hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan waan baay'ee maatiin keessan ilaaluu danda'a, obboloonni keessan ilaaluu danda'u, waan baay'eetu jira jechuudha. Eenyu wajjiniin akka haasoftanis baruu qabdu jechuudha. Amma fakkeenyaaf AI moo jedhaniiru inni kun sagalee keessanis ta'ee waan kamiyyuu ta'ee walitti qanabbaree gadi baasee ittiin isin qaanessa. Isa kanarraa eenyu wajjiniin akka ooltuuf eenyu wajjiniin akka dhaabbattu baruu qabda jechuudha. Amma fakkeenyaaf sin jaalladha jedhee sitti dhufa. Yeroo xiqqoo booddee nuti yeroo jaalalluuni lapheen keenya feestaalii akka feestaalii beektu miti feestaalii nama fakkeenyaaf yeroo hin jabaattu jechuudha. Kanaaf jaalala yeroo jaallattu namni kun akkami eenyummaa isaa beektaa onlaayiniidhaan walitti dhuftanii miti feesbuukii karaa tiiktookii karaa kamiinuu wal baruu dandeessu jechuudha. Nama kana wajjiniin eega ol barteen booda cal jetteetuma jechuudha haasoftee anna jechuun haasaan rakkoo hin qabu. Yeroo inni fakkeenyaa fi suura keenyaa ergee qaama kee kaasinaa ergee yeroo siin jedhu maaf ati qaama kee qullaa baastee ergita? Eenyu keetidha? Abbaa manaa kee yoo ta'eyyuu wanta akkasii kana si gaafachuu hin qabu jechuudha. Garuu maal godhu gaafa ati jaallattee humnaa ol isa feetee gaafa baree isa ati itti ergite sana jechuudha. Gadi baasee poostiin godhaa itti akkas godhee siin jedhee si doorsisee maallaqa sirraa fudhata jechuudha. Inni maal gochaa jira? Hojjechaa jira. Dafqee kee sirraa guurrachaa jira. Jaalalli akkanaa kun jaalala miti. Jaalala sobaa. Jaalala sobee siifan du'a lubbuu koo ani si malee hin jiraadhu jedhu dura akkamitti jiraachaa ture otoo sin bariin jechuudha. Otoo sin bariin akkamitti hin jiraachaa ture miti ammas akkuma sitti haa jiraatu. Kanaaf dubartoonni keenya shamarran keessatti warroonni gaa'elatti hin galle ganaa wanti jettanii eenyu wajjiniin akka dhaabattanii eenyu akka isin haasofsiisaa jiru eenyu immoo akkasiif ta'uu adda baasii bari jechuudha. Yeeyyiitu jira. Kasi miidhuudhaaf deemu, kasi nyaachuudhaaf deemu yeeyyii baay'eetu jira jechuudha. Nama ta'ee foon uffatee inni si dhiphisu, inni si gaddisiisuuf jiru kun jaalala otoo hin taane si jaallatee otoo hin taane maallaqa keef fedhee. Amma fakkeenyaaf namni tokko yeroo si dawwalu biyya keessa jechuudha. Eessa jirta yeroo ati jettee biyya akkasii kanan jiraasi yoggaati jetteeni ammam hojjettee ammam biyya sana turtee siin jedhee si gaafata. Yeroo sana xinxaluu qabda jechuudha. Maaliif ammamiyyuu hojjedhu ammamiyyuu dalagii kuni waan isa gashuu tokko hin jiru jechuudha. Innis achi hojjechuu qaba atis hojjechuu qabda yoo walitti dhufnee waliin gaa'ela godhanna yoo jedhame innis achi hojjechuu qaba atis immoo hojjechuu qabda malee kan keebicha bardurii jechuudha. Abbaa warraatu haadha manaa ofii bulfata. Amma garuu haadha manaatu abbaa manaa bulchaa jira. Maal yoo jettanii ji'a maallaqa itti ergiti
manan ijaara jedhaa, maalan godha jedhaa, waan meeqa jedha waan ta'eefu. Kanaaf manan ijaara jedhee maallaqa sirraa fuudhee gaafa ati maallaqa sana itti ergitee onlaayiniidhaan bartanii akkamumatti maallaqa keessan ergitu isiniyyuu jechuudha. Shamarran keenya onlaayiniidhaan egaa bartee onlaayiniidhaan barte waan ta'eef maallaqa itti erguun sin barbaachisu. Maaliif wanti kun ta'uu dhiisuu danda'a, hin ta'a, immoo hin ta'u maallaqa kee akkasumatti bilaasha gashitee biraa hafta jechuudha. Obboleettii keenya tokko yeroo darbee dhaggeeffachaan ture, obboleettii keenya Caaltuu jechuudha. Ijoollee 2 qabnaa jette abbaa warraa isheeti. Nan gala jennaan maal gochuu galtaa naan jedhee mana inni ijaaree xumurree gaafa ofiishii garuu abbaa manaa isheeti miti abbaa manaa kooti jettee maallaqa kaastee itti ergitee amma garuu dadhabeera nan gala jennaani turii hojjedhu jedheen. Eenyumtuu gali kasiin jedhu hin jiru. Itti fufii hojjedhu kasiin jedhu malee gali kan jedhu hin jiru. Obboleettiin kun jechuudha gaafa biyya galtu garuu akka inni jedhu otoo hin taane waan argitee baay'ee boostee baay'ee gadditee onnee ishii cabee deebitee ammas biyya mormatti deebitee fakkaate. Obboleettiin kun yeroo baay'ee viidiyoo ishii ilaala baay'ee boossi jechuudha. Abbaa manaa ishiiti kafana abbaan manaa faati manaa qaama tokko jedha sagalee waaqayyoo. Inni immoo achitti kan ishiin ji'a ja'an itti ergitu mana ijaara jedhee mana zim jedhee itti ergee maallaqa ishee akkasumatti qisaasessee jechuudha. Obboleettii kana harka duwwaa godhee hamma deebitee biyya ormaa keessatti ijoollee birrii keessan abbaan manaas ta'ee abbaan manaa achi haa hojjetu innis ofiisaatiifis haa hojjetu atis hojjedhu. Gaafa garuu wantoota si barbaachisu tokkoo fi erguu dandeessaaf. Wantoota amma fakkeenyaaf daa'ima keetiif abbaa warraa kee wal bira jiru taananii wantoota barbaachisu tokko erguuf dandeessa. Oolmaan inni oolu eenyu wajjiniin akka oolus immoo fageenyarra jirra waan ta'eef adda baasuu hin dandeenyu. Garuu namni kun sodaa waaqayyoo qabaachuun ofiisaaf malee siif miti jechuudha. Kanaaf maallaqa keessan kaastanii zim jettanii ittiin ergina jechuudha. Ol kaawwadhaa gaafa galtan sin fayyada. Gaafa nuti asii gallee ijoolleen biyya arabaatti galtu sammuu isaanii gadhiiseera maraattuudha nuun jedhu. Garuu akkaataatti nuti turre nutu beeka. Maraattuu otoo hin taane hojjennee jijjiirramuudhaaf gadhiiste sammuutu gadhiise ishii kanaaf akkana taate kanaaf akkas taate kanaaf akkana goote namaan jedhu maal gochuu danda'u? Iyya maatii kam dandeenye iyya beelladootaa dandeenye waan meeqa keessa jiraanneeti miti kan nuti hojii kana hojjechaa jirru. Kanaaf immoo wal jajjabeessaa wal dhaga'aa gorsa obboloonni keessa wal gorsanii dhaggeeffadhaa jechuudha. Kanas isiniin jedha waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Turtiin keessan turtii gaarii haa ta'u.